jirtu hordoftoota Keeraajii Orootiif bakka jirteetti nageenya Oromummaa kan koosinaa ga'u oduu amma nagee qaba. Suudaan naannolee daangaa Itoophiyaa balaliinsa xiyyaaraa dhorkite. Suudaan kutaa bulchiinsota ishee Alqadaarii fi Alfashagaa kan daangaa Itoophiyaa irratti argamu irra balaliinsa xiyyaaraa dhorkite. Akka Suudaan Tiribuun murtee abbaa xaayitaa yookaan Civil Aviation Suudaan kamis amajjii 14 bara 2021 baase waabeeffachuun gabaasetti naannoo qilleensa bulchiinsota Alqaadirii fi Alfashagaa kanarra balali'uun dhorkameera. Kutaan bulchiinsota balaliinsi xiyyaaraa keessatti dhorkame kunneen lamaan baha Suudaanitti kan argaman yoo ta'u Itoophiyaan waliin kan wal daangessuudha. Suudaan Tiribuun dursa abbaa taayitaa Civil Aviation Suudaan Ibrahim Adilaan eeruun akka gabaasetti murtee kun kan darbe erga xiyyaarri waraanaa Itoophiyaa naannoo qilleensa Suudaan qaxxaamuree galuunsaa roobii ganama gabaafameen booda. Walitti bu'iinsi Suudaanii fi Itoophiyaa naannolee Alfashagatti uumame torbaanota dhiheenyaa kana hammaachaa dhufaa jira. Waldhabdeen kunis kan cimaa dhufe erga Suudaan daangaa ishee kanneen waggoota 25 to'annaa milishoota Itoophiyaa jala turan hunda deebifattee qabachuun dhume. Haa ta'u malee Itoophiyaan daangaawwan ishee Suudaaniin qabamuu kan himattu yoo ta'u Kaartuum garuu himannaa kana ni haalti. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftii dhiyeenya BBCtti akka himanitti loltoonni Suudaan xiyyeeffannoo mootummaa Itoophiyaa aantummaa seera naannoo Tigraayitti kabachiisuu irra ta'u hubachuun daangaa Itoophiyaa seenanii qabatan jedhan. Dabalataan qabeenya qonnaan bulaa laficharraa ture saamaniiru jedhan. Gama Suudaaniin ammoo loltoonni Itoophiyaa loltoota Suudaan irratti haleellaa raawwatan kan jedhu jalqaba wal dhibdee kanarra dhagahamaa ture. Ministeerri muummee Suudaan Abdallaa Hamdok gita isaanii Itoophiyaa muummicha ministeera Abiy Ahmad waliin walgahii gaarirratti wal arguun karaa nagaan hiikuuf mari'achuu isaanii gabaafamee ture siin dura jechuudha. Dhimma daangaa Suudaan fi Itoophiyaa wal dhabsiisee karaa nagaan akka furamu gochuun fedha mootummaa Itoophiyaa ta'uu dubbii himaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftii himanii turan. Wal dhibdee kana keessa aangawoonni olaanoo Suudaan muraasni fedha qabaachuu akka qaban danda'u himanii harka hedduu garuu qaama birootu duuba jira jedhan. Seera alaa warra kana dhiibutu jira jennee amanna. Duubaan Itoophiyaa fi Suudaan Itoophiyaa biyyoota ollaa ishee gidduu warra dhala hojjetutu jira kan jedhan Ambaasaadar Diinaa Muftii qaama kana maqaa hin ibsine. Itoophiyaan yaada loltoonni Suudaan lafa Itoophiyaa seeraan ala to'atan kana gadhiisanii rakkoo daangaa jiru karaa nagaa furuuf dhiyeessiteef faara gaarii agarsiisaa akka hin jirru miidiyaaleen Suudaan gabaasaa jiru. Garuu mootummaan Suudaanii wal waraansa kanarratti daangaa irratti xiyyaarota adda addaa fi rokkeettota adda addaa dhiyeessetiin akka waraansa guddatti seenuu qabu ibsee jira. Egaa hordoftoota Keeraajii Orootiif bakka jirteetti nageenya Oromummaa kan koosinii haa ga'u warra ol naaf haaraa taatan subscribe. Akka bishee garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyoo akka lemoo qilxuu hayyuu gaaraatti hafee waa madafee.